Sababa tokkoon maleetti nama tokkoon maleetti karaa keetiin yoo waan tokko kan jaalattu ta'e ati ofii keetiinuu mataan kee jaalala. Yoo mataan kee jaalala taate nama jaalachuun sin barbaachisu. Yeroo san waan jaalalti taates siif galti. Yoo nama tokko kan jaalattu ta'e nama jaalatte sanii wajjin wal dhabuun kee waan hin oolleef hoggas atiis yeroo hedduu yaada jijjiirta. Sababni isaa ilmi namaa dhibbaa dhibbatti kan akka ati feetu siif ta'u waan hin jirreef na amani. Sababni isaa waan sirrii ta'uu dhabaniifi miti. Jaalalti ijaan hin mul'attu, miiras keessa jiru waan ta'eef ilmi namaa addunyaa kanarra jiru hundinuu kan miira keessiif hubatee fedhii teessiif guutuu danda'u hin jiru. Mee haa si gaafadhu, ati miira namaa hubattee fedhii namaa guutuu hin dandeessaa? Hin dandeessu. Waan takka tan hubachuu qabdurraa jaalalaaf rileeshinii yookiin hariiroon takkaa miti, waan adda addaati. Jaalalti miira mi'aawaa dhuunfaa keetiiti. The sweetness of your emotion kan jennu san. Maaliif yeroo uumama adda addaa daawwattu miirri gammachuu kun sitti dhagahama? Moo waan jaalalti irraa si qabdeef? Lakki kun waan jaalalti irraa si qabdeef miti. Kun miira keeti, miira yeroo mara si wajjin jiru. Yoo ta'uu si feesise sababa sin barbaachisu. Iddoo barbaadde hundatti ta'uu dandeessa. Waan bareedduu takka agartee namaas ta'uu danda'a kan itti gammaddu yoo ta'e. Kuni gammachuu noormaaliidha kan jennuun jechuu. Yoo kan miira keessa keetiitiin kan itti gammaddu ta'e kuni jaalala. Fakkeenyaaf nama tokko wajjin hariiroo uumtee nama sanii wajjin akka jaalalaan saksas taateetti kan haasoftu yoo ta'e dogoggortee jirta. Saksas hin taane. Sababni isaa jaalalti manaajimentii hin barbaaddu. Hariiroo yookiin rileeshina malee. Be aware. Rileeshina keessa bu'aa gama lamaaniiti jecha walitti dhufuutu jira. Kanaaf yeroo hedduu jaalalaa fi rileeshina addaan baafnee hin beeknu. Irra guddaan namaa ammaan tana rileeshina keessa jira malee jaalala keessa hin jiru. Akkuma jalqabarratti jenne san sababni guddaan namni fedhii yookiin miira keessa keenya jiru hubachuu hin dandeenyee fi jaalala akkuma fedhanitti hubataniif yeroo fedhanitti kan dhiisanii deemaniif ammallee nutis yeroo hedduu yaada jijjiirruuf jaalalaa fi rileeshina addaan baafatanii waan hin beekneef. Jaalala jechuun waan gocha nama tokkootti wajjin wal qabatu miti. Dhimma taatee ta'uu keetiin itti gammaddu malee.